nagayni rabbi tifi nagayni oromummaa bakka jirtanitti simbiraa jiraatu. Haga dandeessanitti dhugaa Oromoon sharafinaa. Dhugaa Oromoo bu'aa siyaasaati jettanii dabarsitanii hin gurgurinaa. Guyyaa magarsaa fi gaaddisaa taatanii galgalammoo warra biraan ta'ina. Oromoon Oromoo. Oromoon Oromoo saba biraan taatu. Kutaa fi amantiin gargariin babaatu. Oromummaan kufne, Oromummaan kana. Harka tokko taane, diina keenya mancaafna. Warri halee waa hedduu nu dhaamanii dabran, waa hedduu nu barsiisanii dabran. Garuu dhaloota waan kaleetirraa waan barreetu lafa tanarra guute. Dhaloota badii irraa waan barreen lafa tana guute. Dhaloota anaatu beekaadha kabiraa wallaalaadha je'uutu lafa tanarra guute. Dhaloota anumaatu gootaa kabiraa lugna je'uutu lafa tanarra guute. Dhaloota ana abbaan qabsoo kabiraa qabsoota ifii muree murteessuun lafa tanarra guute. Oromummaan tun Oromoo meeshaa namaatii miti yookaan kaampaanii namaatii miti. Oromoon ummata saba. It's a nation, great nation. Great nation in kuwan isa basu ni beeka waan isa baasnees ni beeka. Oromoon amma taa'ee laalu jira waa hedduu taa'ee laalu jira maaliif Oromoon animeeshaa miti. Annan gurgurtu anganda amaaraa keessa anna fiidee naggada siyaasaa hin buufattu je'el taa'ee laalaa jira jechuudha. Oromoon ayyoon rakkadhees yoon cinqadhees yoon garte hamtuun na dhuftees Oromuma wajjin waa'ee Oromummaa hojjedha malee faannoodhaa wajjin hojjedhu jira. Faannoon warri yaada faannoo qaban diina qabsoo Oromooti. Diina hundeeti jechuudha. Diina hundeeti faannoon. Diina wallagga lafa teenyaa maali maqaa tokkotti baasan. Ajaa'iba rabbi maal isa maqaa sana yaadachiisa Oromoo. Maal jedhaniin maqaa tokkotti baasanii tuulama kanaas karaa kaabaa maqaa tokkotti baasanii Oromoon existu hin gootu jedhanii beektaa Oromoon existu hin gootu bakka irraa dhuftee deebi'uu qabdi. Ol'aantummaan keenya yoon jiraanne biilti san baduu qabdi sabni Oromoo jedhanis baduu qabaa jedha. Duuba amma kana wajjin aliyaansii ijaarradhee isaan dhaqan. Kana wajjin aliyaansii ijaarradhee kana wajji tumsa ijaarradhee isaan dhaqamee rabbii ja'aati. Warri biyya sanii warri gartee habasha ifiin jiru kun dhufaa dabransaa. Dhufaa dabran habashaa ceekuu Oromootirra yoon baane Finfinnee bulchuu hin danda'u. Amma gaa ceekuu takka qopheeffatanii jiranii jechuudha. Ceekuu Oroo faannoo jettu takka. Ceekuu Oroo faannoo jettu tarabbiin Oromummaa jibbisiise. Ka alagaadhaa fira sii godhee anahoo maaltu diina si godhee jedha. Oromoo akka waan ni jibban garuu warri min aaluu kana lubbuurraa jaalatanii jechuudha. Oromoo jibbitee min aaluudhaan qabsoon Oromoo kan gaggeessitu hin jirtu jechuudha. Hayyoota Oromoo jibbitee hayyoota Amaaraa walakkaa teessee Oneg amma ABO'dha. Oneg xilaat ነው ትክክለኛ ትግል የምናካሄደው እኛ ብቻ ነን ጀንጆሌን 50-50 ቱን ጀቹል ጆሌ ወራስ ቢጤቱን ጆሌ ወራስ ቢጤ ተገልገለ ፋኖ ጉያ ኦሮሞዳቱን የቹዳ ላላ ጀራን yokufanis Oromoo wajju fuudhee jiraatanis Oromoo jiraachuu maaliif gootan kaleessan nu barsiisanii jechuudha. Gootan Oromoo kaleessan nu barsiisan. Yoo rakkattees Oromoodha wajji yoo si ballattees Oromoodha wajjin jechuudha. Mee amma qabsoo saba tokkootiin gaggeessecha Oromoo diinoonfattee faannoon ati fira hojjetaatu tami. Oromoo qabsoorraa qulqulleessitee minaaluu mooraa qabsoo keessa fiddee warra kalee gimboot saban ture warra kalee Itiyoo viizinii ture Itiyoo viizin keessa warra ture qabsaa waanaa goote aboo gootan kalee qabsoo tanaa wareegaman silaa waan kana cufa dhagahanii ummatuma kanaa fi wareegaman ummatuma kanaa inni wareegamne hin jaani rabbii keessanii jaa silaa dhaloonni amma dhaloonni young generationiin kabadii khalee taaterraa badee baree badii khalee sirreessu dogoggora khalee
ture khasirreessu laafina khalee ture khajabinatti jijjiiru tokkummaa oromoo yoo xiqqollee khaleeni sharafamete arra garuu sila akka utubaa sibiila jabeessu ture jechuudha garuu new generation jaanii generationi oromoo duudaa garaa godhu or generationi oromoo facaasu generationi oromoo arrabsaa oolu generationi iccitii hin qabanne generationi olme waraana telefoona nama himaa oolu kana keessa seenne jechuudha wadda sheem qaaniidha kun jechuudha qaaniidha gootan kaleessa iccitii jaarmaya dabarsuu diddaaf warra seenaa irratti dhageenya seenaan barre warra xalayaa iccitii nyaatee liqimseedha ka arra garuu iccitiin garaa saatu hin bultu jechuudha akkuma firfirsu kanatti ellaa mooraan qabsoo diigamti mooraan qabsoo laaffatti hoggaa'en ellaan oolmayni qabsoodha oolmayni qabsaa'ota harka diinaa jira jechuudha this is really shame qaaniidha kun oolmee keenya nu caala faannootu beekaa jechuudha maaliif faannoodhaan gaafira bargaa eessumman keessan dhiisaa jechuunis ni ulfaataa mitiire ni ulfaataa bar garuu eessumman keessa wajji jiraadhaa nuti leave us alone jenne lakkii wanni isin hin dhiifneef isin sa'a aanan irraan goggoyne sa'a elmamu akkamitti isin dhiifnaa jechaan jechuudha oromoo elmachuuf barbaadan malee kaayoo oromoo galmaan ge'uufi miti jechuudha garuu oromoon hubatee jira waliis agarre waliis barre jechuudha okay qabsoon gaafa oromoo fakkaachuu dhabdeen hey what is going on je gaafa isin karaa gadhiifteen what is going on je gaafa isin wal beekomsaan gandaan maaliin wal funaantee Department oli odden qabsoon karaarraa fagaatte dabaatu oromoo irra dalagamaa jira jechuudha arra dabni san ifa bee mitiire kanaaf oromoon fala barbaaddachuudha qaba fala okay me arra waan gari maal jaan garii tufnee garii liqimsina waan akka hoggana qabsoo ja'anii oromoo tuffatu waan akka hoggana qabsoo ja'anii miidiyaa oromoo tuffatu hawaasa oromoo tuffatu addunyaa irratti nagarre okay tuffii daangaa hin qabne maal fiddanii isin eenyu isinirra ilmaan minaaluutiin na aanaa jechuudha isinirra ilmaan يا ربي نمتن أرجن جيل قوم سانتوكو ilmaan asbixeetiin na aanaa je abba gabaabumatti ilmaan magarsaati fi ilmaan eenyu ibsaa natti naantanii ilmaan asbixeetiitu natti aanaa je 4 point tuqaa 4 jechuudha oromoon qabsoontu numa dandamatti oromoonis numa waluma dhufa tokkummaan oromootis numa jabaata oromoon bakka khaleetitti numa deebi'a bakka khaleen numa deebi'a garuu warri qabsoo keessa taa'e moora tokkummaa oromoo diigu oromoo diinoomsee gimboot saman firoomfatu oromoo diinoomsee itoo vision firoomfatu oromoo diinoomfatee oroo faannoo firoomfatu yeroon isaanii gabaabbataa jechuudha mark my word guyyaa irraa kana na barreessa ega wanni cufti after they damaged everything damage control idaf ganda faranji keessa fiiguun it doesn't make no sense sense ito confidu jechuudha damage control you already damaged it you are trying to damage control damage biraati jechuudha sanis kanaaf oromoo bakka san numa geenya waan elemoo qilxuu irra wareegame jalqaba dhukaasa jalqaba ka akka seenaa irraa barretti kun sagalee bilisummaa oromooti je'ee carcar xirrotti 70moota keessa dhukaasni dhukaafame san bakka saanuma geeyaa jechuudha dhukaasni naggadaaf dhukaafamu garuu maqaa arkachuu maqaa barbaaduudhaaf power struggle godhuudhaaf power and negotiate godhuudhaaf deemu hin milkaa'u jechuudha tanaaf warri dhugatti qabsoo bilisummaatti amantan elemoo qilxuutii fi goonnetta shinnigaatiin dhaadachuun haqa garuu
waan abbootiin keenya halee hojjette odoon ta'in waan nuti arrarraa kaanii hojjennuutu murteessaadha. Abbootiin keenya guyyaa ijji teenya cufaa guyyaa kara deemnuun beeyne guyyaa eenyummaan keenya aadaan keenya waan cufaan tuffatamne dhiiga isaaniitiin waan cufa nuuf mirkaneessan jechuudha. Dhiiga isaanii ganneqanii waan cufa ifa nuu baasanii jechuudha. Garuu ifa kalee dhiinni goottan sanii baase ka'arraa ukkaamse lakkiinu sanii miti faannoodha wajji walii gallee qabsoo gaggeessina. Faannoon farra qabsoo Oromooti. Faannoon farra Oromooti. Faannoon diina Oromooti. Ummata Amaaraan jiru. Ummanni akka ummataatti ummata yeroo hunda ummanni badin warri ilaalcha faannoo qabu. Warri Wallagga keenya Wallagga maqaa dhibba tokkotti jijjiiraa oolu. Ummata keenya Wallagga bahaa guutuu keessatti ibiddaan gubee kaan qalee kaan ajjeese wajjin firummaadhaan si hora yoo jette halkan edda kutee jechuudha kun. Oromoon fi faannoon fira ta'uu hin danda'u. Tanaaf baga yeroodhaan wal agarree odoo fagoon dhaqin baguma dafnee asii wal agarreen ja'a kara kaaniin warra mootummaa ifiin jiru kana keessa wooma hedduudha. Sa abbii namni gari abbii jijaa namni gari abbii jaa nuti akkuma loqodaan anja'uttiin jaa abbii amma kun haillee fidaa eenyu ajjeese bahrootumsaa eenyu ajjeese kajau ati eenyu qorataa seenaa qabsoo Oromoo si godhe abbii Ahmad. Gaafiin Oromoodha hay caaluu hundeessaa eenyutu ajjeese battee urgee eenyu ajjeese abbootii gadaa 16 ka ciibsitanii rashantanii eenyu ajjeese san deebise kakaanii sillaallatu jechuudha. Kaati harka keetiin balleessite kanaaf Oromoof deebii kanni kaayillee fidaa seenaa isaatii sin beeytu qabsoo inni qabsaawee sin beeytu ati kalee bakka biraatii dhufte obbaleessoo ka baarootumsaatii sin beeytu baarootumsaa goota Oromooti. Okay, dirree gootaa wareegame Oromoo odoo gurguru Oromoo odoo sharafuutii miti odoo lafa Oromoo gurguratee shabatuutii miti odoo ilmaan Oromoo lafa isaanii lafa dhalootaarraa buqqaasee alagaaf lafa san gurguruutii miti ka wareegame lafa haqaa wareegame jechuudha. Kanaaf waan sillaalu qofa dubbadhu waan sillaalleen dubbatin. Eenyu Daadii Galaan ajjeese eenyu Haayicaaluu Hundeessaa ajjeese eenyu battee urgee ajjeese eenyu abbootii gadaa Oromoo ajjeese eenyu Abdul Looyerticha keenya Hadaamaa keessatti ajjeese Abdul Baasii Abdul Jabbaar eenyu ajjeese Abdul Jabbaar maan deebifne kana bakka sinooqa bakka sinyaanyaanne maa hooqatta. Okay, wanni qabsaa'ota Oromoo tokko sillaalu ati teetana tokko jirammas hawa barreeffateen dubbanne kama gabbee dubbatu way kama gabbee Shimallis Abdiisaa jaani maqaan isaatii fi qaamni isaatiis wal fakkaata gurbaasan nuti nama finnaa ni mancaafnaa Oromoo suromuu qaba Oromoo maal ta'uu qaba jaa Oromoonni sooroma shime lafa Oromoo taattee gurgurtu dhiisi Oromoonni sooroma obbaleessa kee ka bakka jimaa keesse maallaqa tuubboodhaan xuuxxan kana dhiisi Oromoonni sooroma ilmaan Oromoo ka koree nama ajjeeftu itti jaarrattee warra gaafii dhugaa gaafatu ajjeeftu dhiisi. An amma ati hoggaate haasoitu bakkuma itti dhokadhu dhabaa'u ammas deebi'eeti OPDOdha maalirraatti qaanfatta jedha. Afaan kiyya haasoitaafin si qaanfadhaa jechuudha. Afaan kee tokko bakka irraa jalqabduun beeytu bakka itti xumurtuun beeytu. Ni finnaa ni mancaafnaa ati dalagaan ta'e uma fixuufi waa mancaasuudha. Ilma namaa hafixu Rabbii tokkicha. Okay, Rabbii tokkicha. OPDOdha hojjitti maani yaadigi hojjin gaafa yaadik turtan wayyaani hojjin Oromoo akka itti mancaasin hin qabdan garuu fixuu hin dandeenye jechuudha. Fixuu hin dandeenye Oromoo hafixu Rabbuma isin ammallee fixuudhaaf laaluu jirtanii jechuudha. Garuu ummata keenya hafixu Rabbii tokkicha. Kanaaf meekuma Oromoo tokko yoo gartee gaatu afaan tokko haasoyina hoggaa gabbaatee miidiyaarra haasoytu barreeffadhu isteepii isaatiin deeme haasawa. Okay, waan amma ati yoo bulchiinsi kana isin godhe nu himadha yoo nu dinne maarree godha jettu ati dura ibsirreessi hanniti sirraan jalqabdi jechuudha. Kaampaaniin hannaa Shimallis Abdiisaa sihii jechuudha. Silaa ati sirrooytee
ummanni lafa ummataatiif qabeenya namaa hin hatu jechuudha. So you are the factory. Okay? Ummanni Oromoo silaayis haga isin jala jiru nagayaan harkatu. Ummanni Oromoo haga isin jala jiru booyan dhiisu. Ummanni Oromoo haga isin jala jiru ilmoo isaati booyuun dhiisu. Akkuma gaafa wayyaanee ummanni Oromoo ilmaan kiyyaa dhuma jee booyu jiru sirna keessan jalattis booyaa jira. Akkuma gaafa wayyaanee lafa teenyaa saamamee jiru lafa isin jalattis saamamaa jira jechuudha. Okay. Gaafa shiftoonni Ziyaad Barree daangaa cabsanii dhufanii Oromoota afran qalloo ona jaarsoo heessa jaarsoo fixan hin dubbanne isin because isin dhiini Oromoo isiniif naggadaa jechuudha. Dhiini Oromoo isiniif bizinesaa jechuudha. Baankii Dubaay ni jirti dhiiga Oromoo kaashaapiin jijjiirratanii jechuudha. Okay? Amma isin faadhaa hojii miliyoon 60 miliyoon 70 fi injanna. Kunu qaaniidha. Rabbi sablina kana keessa Oromoo haa baasu. Generaalonni tokko taatuchuma ciciisanii isaan hin dubbatan maaliif yoo dubbatan cuftisii corruptionaan hidhamte waan niitutti ol baha maali xaliyaa itti ol baha gartee waan hojjetan kanaaf takkan dubbatu amma akka garasuutu fa aktivistii khaleessa kharra garuu lafatu lama lafa warra isaanii shabashabee gurgurachaa jiru dubbachuu hin danda'u maaliif he is the part of corrupted he has been corrupted already. So warra kana jechuudha warri lafa Oromoo gurguratee haawwan Oromoo lafarra godaansisee lafa alafacaasu jiru. Warri ifi lafa gurguratee dargaggoota Oromoo heegaree isaanii iftu itti dukkaneessaa jiru warra akka garasu kana jechuudha garasu warra akka keetii kana numa jenna gartee dhugaa Oromoo dubbanneetuma bakka nu dhiite bulla nuti rakkoon qabnu maaliif ifif dalagannee bulla dalagannee jiraanna horii keenya dafka keenya nyaanna yoon waajee namaatu waan irraa kutaan qabu jechuudha kiisha keenyaa fi baankii teenya waan abdannu fi jechuudha. Khana akkana ya rabbi Oromoo jidduu rakkoo jirtu tana fixi ya rabbi garaagarummaa kan nurraa dhiisi ya rabbi ummata waliin taa'ee haasawe haruma tokko nagee fidu rabbi nu haa godhu lafa teenya lafa nagee haa godhu maraataa kiiloo 4 kaifin beeyne kanaas waan godhu jiru kana gee rabbi naa ja'uuni Shimallis Abdiisaa kanuma haasa'u kanas waan haasa'u hin beeyne kanaas rabbi waan haasa'u haa barsiisu ka'anaatu sirnaan amala namni biraan jiru ja'uus rabbi karattaa qaceelchu warra minaalu rabbi mooraa Oromoo keessaa haa qulqulleessu warra faannoo jalaa'us rabbi faannoo hojjisamitti isaan haa fannisu kuma fannifamanitti kanaaf Oromooti walii galanii alaa galanii warra dhugumatti miidhamni Oromoo dhumaatiin Oromoo gidiraan Oromootun gehe ja'uuf rabbi nu haa godhu. Ummata Oromootiif rabbi nagaa buusu. Maraataa kanammoo gaafa Oromoon gaafa kaate ifiifu sakandiirraan fuudhu Oromoon gaafa kaate ifiifu galaana irra garagalti. Garuu Oro faannoon kanallee godhuudhaaf hamilee sin qabdu mooraalaa sin qabdu isin naggada jirti. Shimallisii fi Abdiyyis gaafa Oromoon itti kaate guyyaa lama achiin bulan. Akkuma TPLF haxooynee baafnetti isaanis haxooynee mana hidhaa awziin innaynaa jechuudha bakka biraa geessuu hin dandeenyu mitiiree biyya biraatti baqatanii qabanii awziin geessina. Ammoo Oro faannoon adaba keessanitti taa'aati. Achuma minaalu keessanii wajji waa harkarfadha guyyaa gaarii qabaadha nagee rabbi ol bira dhiifne